iccitiin hin jiru. Wanti dubbatamne inni ta'e dhoksaa iccitii jedhamee keessa namaa gogsaa. Gaafa sitti himamu dhoksaadhaan qabattaa isa kaan milisaa kaan itti moomatta. Iccitiin kun egaa hundatti himamu. Hiriyaa birattis kanaan kan beekamu. Miidhaa fiduu qabaa yoo beekame kanaaf dhoksuu qabaa namni itti himame. An garuu xiinxalee gaafan taa'ee ilaalu dubbiif gocha hawaasaa yemmuu ittiin gulaalu. Bitaaf mirga deemee hunda sakatta'ee wanti dhoksaan jiru nan dhabe naanna'ee. Kanan bira ga'e kan na dhibu garuu jechaaf jedhu malee iccitiin hin jiru. Iccitiin ni jira. Waanuma himamu gurratti saasamee iccitiin qabadhu jechuudhaan beekamee utuu miti ta'ee iccitiin jedhamu maqootti baafamee gurratti himamu. Hundatti himamaa addan baasin firaa kanaafuu iccitiin yoomillee ni jira. Iccitiin jedhamu wanti dhoksaan duubaa gowwaatti yoo himte hundumaan si dhuuba. Kanaaf mammaakame jecha Oromootaan gowwaan dubbii himeenaaf dhoksii kadhataan. Eeyyee iccitiin ni jira yoomillee eessatti hundatti himamuun kanaaf barbaachifti. Ilaa dubbichi akkasiin fayyoo koo hubadhu anutuun xiinxaliin cal jedheen dubbadhu. Ati gadi qabdee gurratti hasaastaa iccitiidhaan himin jettee akeekkachiistaa. Innis tole jedhee kan biraatti hasaasaa akka inni hin dubbannes in akeekkachiisaa. Akkasittiin dubbichi wal ga'a iccitii jedhama hundumtuu nagaa. Iccitii maatiidhaa hawaasatu beeka. Iccitii firaasoo alagaatu beeka. Iccitii hiriyaa hundumatu laaqaa. Iccitiin kanaa ga'an guddiseen qeeqa. Dhoksaan bakkee jira ifee lafa guutee iccitiin hin jiru tasumaa raawwatee. Ani akkasittiin yaada waan asitti hime bakkeedhaa dhaga'uun na guba nagiimee. Waan ati natti himtes iccitii anaan jettee bakkeedhaan dhageessu gonkumaa raawwattee. Iccitiin jira jedhee yommuttiin dubbadhu akeekkadheen jedha atis kan hubadhu. Dubbii iccitiidha wanti jechisiisu namni dhooduu dhoksaa waliin dhageessisu. Nama ati itti himtetu qabatee mataa'a bakkeedhaan dhageessu dubbichi maal ta'a. Namni wanta dhoksaadhaan hin eegne maalumaaf waamamaa namayyuu jedhamee. Beetoo qaxalee koo kanaafan siin jedhe siin jaalla jiraadhu yoo ta'es waan fedhe. Inni kun dur ture baraaf koon durbaa amma garuu miti na dhagee gurbaa. Ammayyummaa keessa dhiisaniiru iccitii wal jira darbeera akka durii miti. Tekinoon tumsamee addunyaan mandaraa turee erga du'e iccitiin eessaraa. Namni abdatamus amma hin jiru tasa isa abbaan hasaasu ilmi bakkee baasaa. Hundumtuu wal ga'ee ta'eera basaasaa iccitiidhaan jechaa dhoksaa bakkee baasaa. Kanaati dhoksite intalatu mul'isaa. Haadhotu naguuguu iccitii obboleessaa. Kan iccitiin eegne baay'eedha hammisaa. Iccitiin hin jiru nama jechisiisa. Inni kuni beeki anatus caalaa daandii jireenya isaa walitti sakaala. Namni iccitii jettee hasaatee itti mattu akka waraabessaa wanta meeqan butu. Iccitiin siin jedhus wanta sirriif haqaa waanuma dhoksaati kan hin qabne laaqaa. Inni wal basaasus iccitiidha jechaa bu'aa jireenyaatiif maallaqa barbaacha. Kanaaf obboleessa kennaa iccitiidhaan jennu kanas numa beekna. Intallis waan dhoksaa gola keessaa baaftee dubbii haadha isheetii kan bakkeetti yaafte tekinoodha jechaa dubbii lalakkiftu. Nama dhaseetamoo hundaanqoo kaakkiftu. Isheen akka kanaa boris naman taatu jiraattis rakkiftiim duutees lafan taatu. Kanaaf iccitiin jira namni bira hin geenye amma dubbii dhugaa osoo wal dhageenye. Namni iccitii dhabnaan iccitiin du'aadha. Hunduu kan barbaadu yeroo ammaa bu'aadha. Haqa isaan dubbadha kan hin qabne dhoksaa namni yeroo ammaa danuun waraabessa. Ofiif yaaduu malee hin yaadu isa tokko. Iccitii isaa diigee ofiif fidaam rakkoo. Maal dubbadhu jedha harramni nama ammaa. Waan argeef dhageen dhoksu gonkumaa. Hunda isaa gannaqee tarreessa wal bukkee. Hin fayyada jedhee sin eegu iccitii kee. Wantichi iccitiidha garuu bakkee maraa. Jireenya hawaasaatu yaada koo deeggeraa. Hin eegamu taanaan iccitii jedhame kun akkasumaantu maqaa moggaafame.
Xinnaaf guddaan qabu hundumtuun kaksiisa. Iccitiin jira jechuun baay'ee na rakkisa. Atis naa hubadhu michuu koo dhugaasaa. Erga akkas ta'e yaada kee nan fudha. Garuu dubbiin kun baay'ee marakkoodha. Coqorsa haamanii tumanii daakuuree erga iccitiin dhibee ofiin jiraatuuree. Akkati jettutti dhugumayyuu hin jiru. Garuu utuu jiraate hunduu waliin jiru. Namni bara kanaa kanaaf waliin oode jiraachisuu qabnaan yaada kooti koode. Hambabbeessa murraan gaattiraatti qorraa iccitiin dhibamnaan nuyyuu eessa gorraa. Hinjiruun koo koodee dhugichaadha malee dhibuu qabaa miti kan hin falaaffale. Jiraachuu isaarratti siifan walii gala yoosu tokko taanee manattis ol galla. Naa jiraadhu koodee koo yaada jabaanaaf qooddee si'achi anuu ka'een yaada keellee madaaddee. Daaddee yoo son taane burraaqeen ittiin fiiga dubbii kees qomaan qapheen iccitii diiga.